Garuu Oromootti baay'ata. Isin baqattoota Itoophiyaa isin eegu. Laa galatoome. Itoophiyaatti namni tooba uffatee salaate akka miliyoonaatti ilaalama yaa. Qaali. 5,000 jedhanii irraa rakkatan Itoophiyaatti. Faami jirta. Nante ana mataan natti tole. Jaalata cinqii akkanaa kana. Sadii nutti deebi'ee baar. Yaa Rabbi nagaa buusi, yaa Rabbi nagaa buusi. Subhanallah, alhamdulillah. Ani garuu tasbiyaa duruma harkarraa qaba, amma sodaadhee ol hin fuune. Asirratti na argitanii midu? Asirratti. Na argitanii asirratti dur? Sodaadhee amma ol hin fuune. Amma qe'een nabii kennafuun taane Mubaarak Dubaay taa'ee ciisee kolfaa yoo sodaatee ol fuudhe jedhe. Wallahi duruma harkarraa qaban. Agarra hin arratti. Hin argine hin arratti tasbiyaa tana. Gizee afaanii waan badaa hin argine, wallahi asirraa qaba dura. Asirra ija keessatti waan agarre malee. Zikrii goona waan Rabbii kanaan beekan, subhaanallah. Alhamdulillah. Yaa magaalee magaalee ijji bololaa ee maal godhu eebanne daasii jira ala kana. Waan na barate. Tasbiyaan tiyya araada ina akkatti teetti gizee fedhe. Akkana godhee qollofa qulfii qabdi. Maal godhan? Sodaattee tasbiyaa fudhatte naan jedhanii, tasbiyaan duruma harkarraa qabaa jedhe. Anuu ani anuu onnoo keessatti dagadhe. Duruma dura akkanatti jetteetti tuyyaa waan argine malee laala. Dirataa raawwa. Komfarti sii kan itti baay'ata. Ajnabiin itti baay'inaan dhiise malee. Yeetaan. Ye Morocco no. Kulo. Attamrim. Achi siqimee agaru ka. Hin gabaabbatte ka. Laa, kuni wannoodha, gabaabbinaa miti, suurreen jala jira, ammoo suurree ol kutadhu. Baafadhu, baafadhu. Wanti hin qabdu. Wanti hin qaba, maal irraa goota? Shamarran qalbii caba. Sanuu cinaa cinaallee baqa isaa qabdi yaraadadha. Yaa akka seeratti harkaanfattuuf. Tanaan salaatu addaare. Laa laa, ajnabii itti baay'annaan dhiise, gaafa hin dirannee iyyuu sun jedha, bareedudha. Harka itti baay'ata bakka kana deemna. Obboleessa keetti ergi ishee awwale. Aboo taa'e gaa ante dhugattu erguuf hin dhaqabu gaa iji gaarratti. Namni si gaa tammee lakkoofsa koo barreessa. Hin kaleessa deemee bannaatti du'a. Banne bannaatti silaa bannaatti baay'ee qabaayyuu. Ani 3,500n bitee guddaa tokko faadarii ergetti. Yoo si taatu kakkumatti keetii itti ergite bar. Dheeraadha si dhaabbee. No, manuma kana bittee gooyiniin guddaan hin jiru, kanammoo guddaa ka ziippii qabu, ka komborta ka lafa gahu, ka akka biddilimsi. Ka akka biddilimsi tokko barrii gubbaan jiru bakka kana bitte. Mudawwarri moo? Mudawwaraa miti abbo. Ah, okay. Naam. Akkana jiru tokko. Naam, aywa. Ganama ganama lafa qorraa uffatan kanama guguddaa tokko hin jiru, akka kombortaa ta'e guddaa wayi. Aywa, sa. Isa. Boru deemaa, eessa deemna? Nuti amma sa'a kanatti of daddagachiisaa irra. Nu yaadachiisa nama. Harwaa jedhama, harwaa. Harwaan maal? Maqaa isaan beeku guddaa wayiiti. Farwaa jedhama, namni asillee akkas jedhanii barreessan. Garuu warra wallootu barreesse. Akka wallootitti farwaan har'a dhaga'ee iyyaan. Ka sheekota Dubaayii. Ee, shee nama guguddaa godhata bakka gizee qorraa fa'a. Itoophiyaa moo naggaadeen hin jirti, naggaadeetti kennan naannoo. Dhiyoo mi'iidiin jimaa tattanii seera akka isla moo adda harka keetti. Kana amma furmaanni maal eree? Furmaanni shahaadama qabatudha gaa. Homaan taanu baakki. Akka Arabiffaatti lakka akka Arabiffaatitti. Afaan Oromootiin hin jiru. Maal goota wayi biyya Oromoo jirta afaan Oromootiin afaan Arabaatiin jenna. Fa'uwaa moo faluwaa yaasan? Farwaa jedha. Biyya kanatti wanni rakkasaa maali beeytanii? Suufatu rakkasaa saa? Natti fakkaate garuu ani waa baay'ee rakkasa abboo suufa sadarkaa tokkoffaatu baay'ee rakkasa. Kombor kombor taabaa jedhama jedhe tokko. Huccuu iidaa naa bitee obboleessa kiyya. Anuu nama naa bitu barbaada haaraa bara. Rakkoo Bitiif bitiif. rakkoo keessa jira anuu. Bitiif abboo rabbi irraa argatta. Bada saree. Nama hin beeku ree bakka inni jiru. Eessa jirta ayya? Akkaawwantii itti erguma. 5,000 ergitaaf yoo Itoophiyaa jira. Namni Itoophiyaa obboleessa 5,000 erga tuffatte bubbulee qofa hin qabdu isaatti. Alaa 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 rabbi jedhi naa biti kasin jedhe kun 5,000 miti 500 ergitee hin tuffattu rakkataan dhuga. Siin nyaadhamoo bishaaniin dhuga namni siin jedha warra wayita 5,000 argitu. Hin jedhu sunniin warra quufe bar. Isin kaayiroo Warra jaartii huccaa garii qabu akkas jedhu. dandeessanii. Nuti wayi kaa Itoophiyaa alhaan nagaa. Imaan seeraan barreessi kaa. Hayi eegaltan kaa ana mudawwara qofa miti. Ati ati fa'amu. Leebilii 17 qara qabattee taniin yadaa duriyyeesi. Duriyyicha. Antee natti kakaafte kaa namni naa bittiin baay'ate. Bitiif kaamina allaata. Asli tujjaara asli bira dhaqa. Waalaikum salaam warahmatullah. Asli tujjaara isa Ara bira dhaqa. bitiif ka rabbi jedhi naa biti siin jedhe san bitiif. Waan gootan asliin haaftaamidha akka kaayirootti haaftaamidha jedhamee nama shaniin eeggamaa deemama. An kophama deema karaarrallee jalaan bu'ina. Maqaa isin ani maqaa isin galmeessaa isatti isinii fide yoo hin dide mootu isinitti waan rakkattanii ol baatanii. Waan biraa waan warri onlaayinaa kun waan biraa nama godhu waan barbaadee barbaadee osoo irraa dhabe. Mana banateetuma. Eessumoo? كيف حالك يا حبيبي يا Eessumoo? ما في أقل. Inumaa bichaa itti xiqqeessite. Eessumni yeroo iidaa biyyatti kaameellaa namaa bitaa, uffata iidaa namaa bitaa, hoolaa iidaa qalan namaa bitaa yookiin qirca namaa fuudhaa. Maal isinoo eessumi? Isin malee qabna. Baga geettaa jala bultii iidaa. Ammoo. Nama tuffatta aslii wisha baga si tuffatte. Ay, diyaaspoora waan ayyaana erge haftaamu, qoy haftaamu yaabbannaa nama lama anaaf zille. Haftaamuun anaa fi aslii waan iidaa taq taq gootee yoo nuun ergine. Fuula kee gaggaragalchine rakkate. Habtaamuu Tasfaayee. Ay, dhibbi kamaali, dhibbi dhibbi nuun ga'u, 100 1 nu ergu 200. Irratti laallee yoo hin didee Habtaamuu rakkate. 50 addaan qoodamna dhibbuma nu ergu. Yaa habibi, 50 50 gaasiin guuttan nama hubannoo bitan. Karaa deemnu iyyuu nuun geettu. Sanuun ergu amma duniyaan akka gillee kaayiroo sanii miti hin jabaatti jedhe biyya faranjiitti. Maal taate aslii gammachuu hin qabdu? Maaltu isa gammachiisa? Lafti hollataa jirti. Maaltu isa gammachiisa? An aslii ergaa ergiif wallahi. Taq taq godhi ergiif. Afaaniini afaaniin afaaniini barra koo keessa. Laa laa Ay, miskiina hin beekanii. diyaaspooraan waan ati ati diyaaspoora yoo taate diyaaspoora ollaatti ati rakkoosan. Maal goota taq taq godhiitti uuma giifti makanni ati. Waa'ee giiftii waan beektuuf. Giiftii kenniif dhageetti. Didame kee qajeelaa didamee jira. Rabbi si haa qajeelchu qajeelaa. Kee hin milkoofne. Reedi nagalchi biriisi aslitti waa'ee maddaa. Barbaaddi maa waan ijoollee galchi. Waajjirri himannaa iidii kanaaf cufaadha. Iidii booda jedhee. Waajjirri himannaa iidii kanaaf cufaadha. Iidii booda wal agarra jedhee biiroon. Biiroon iyyata. Eenyutu waajjira cufate? Eessumoo? Yaa. Tamiira keessa jirtu akkanatti argatte interview goona. Mee as qabe harka. Harka maalii? Harka reefi sana as qabe. Asuu miira keessa seentettiniin taatoo barreeffatte bannaatti. Mee. As qabe. Qalamiidha. Feedha qabdi. Qalamiidha kun. Qalamii miti odoo iji kiyya arguu of taqatta'ite.